Nageenyi keenya kabajaa fi jaalalaa bakka jirtanitti sinaa ga'u kabajamtoota hordoftoota miidiyaa Soofumar akkam jirtu bakka jirtanitti egaa kanneen biyya keessaa biyya alaa teessanii nu hordofaa jirtan qophii keenya poodkaastii Soofumariin torbeetiin sin bira gahudha. Har'as egaa akkuma baratame keessummaa qabannee asitti argamneeti jira. Radeetti Zagayyee hordofaa fi aanaa haa dhufu kan jennuun ammoo weellistuu akkasumas immoo poolisii baandii gaachana poolisii Oromiyaa keessa kan hojjettu dhiheenya kana aboo kan shubbisiisaa turte Nasraa Yusuf Aliyiiti ana dhufa ganagaa. Radeet dureetti jee moggaa fadheetin jira. Maqaa baastee? Maqaa na baaftee jirti. Dureetti. Dureetti Zagayyee jennamoo dureetti hordofaa jennudha. Akaakayyuutti adabarsine. Kana booda dureetti malee si waamnu. Nutti ulfaatee ture radeetiin kun. Natti toleera. Fuula isii gaafa laalu miira kiyya keessaatti wanta natti dhagahame. Maqaan Caljee Oromoon Caljee maqaa namaa moggaasu. Wanta tokko miira keessatti dhagahamuu fi yeroo wanti sun ta'utti maqaa moggaafata. Anammoo maatiin akkuma moggaasanitti ta'e gaafan fuula isii ilaalu gana qaxaleedha. Lafaa dhufeetti wayiiti. Fuula durammoo fiicharingiin isii baay'ee guddaadha waan ta'eef. Kanumaaf guddisaa jira. Dureessumaaf na fuuldura jira jechuudha. Saniif dureetti jeen. Dureetti hordofaa kana booda dureetti hordofaa. Baay'ee galatoomii Jaalatteetta? jedhanis baay'ee natti tolee jira. Kana malee dureetti malee akka nu waamtan hin barbaadu. Taate kan Nasraa teenyaa baga nagahaan dhuftee waamicha keenya kabajjee Adaamaatti Finfinneetti argamteeti jirta. Guddaa si galateeffannaa haadha sagalee kiilolee haadha dandeettii addaa dhugaa rabbi sagaleen kee baay'ee bareedaa otoo meeshaa muuziqaallee qabaachuu baate akkasumaan baay'ee nama bohaarsaa ammoo jimmatti baay'ee deddeebitee jirta. Maalumatu jimmatti si deddeebisa jennee jalqabna. Isinis keessummaa filannoo godhatanii keessummaa keessan akkan ta'e asitti affeeramuuf filannoo gootanii waan affeertaniif guddaa galatooma dhufnee isinin dhabin jenna. Jimmatti wanni nu deddeebise waa duraanis achuma turre. Mor uummanni keenya immoo yeroo wanti tokko hojjetamu sababa wanta wayii barbaaduu kana amaleeffannee jirra. Inni kun dhaabbachuu qaba akka carraa ta'e waggaa 10 dura yaa jaranaan hojjetamee ture. Harrayyuu sagaleen sun sirbi sun uummata keessa jira. Yaanni isaa suni Finfinneedhaan deemaan Jimmaan qaqqabuu fi sabboonticha harkee haaraa galfachuu fi guyyaa aduu kootii halkan daawwitii koo iccitiin jireenyaa sumaa bustaanii koo warra shanan gibee harka fuudhee nasii maddaa karaa fagoon dhufe. Aadaan beekuu biyyaaf keessummaadha jaaladhee tan barbaachan dhufeera. Galmii guddaan galma abbaa Jifaarii olteen buliin kootutii na laali na jibbituu sanuma si'i wayyaa ishaggaa jimma yoomuu michuu kiyya ishaggaa jimma yoomuu michuu kiyya. Yaa jaranaa wallaalee malakoo baballeessa deemee mamaalakoo amalli koo qilleensa akka gaaraa jaalalli saala fettoon naaraa. Dhaabbata beeksisaa masaraa dhaabaa wajjin yeroo qophii ayyaanaa qopheessinu I think qophii gannaa ture Alii Birraan achirra ture. Hoteela Ililliitti yeroo jalqabaatiif waliin hojjennu. Yaadattaa meeqa Ni yaadadha ni yaadadha. Saahiba turre adda baane hayyee. Ammas wajjuma jirra. Yaadicha kana gurbichaan jaaladhee Harargeedhaa kee Jimma dhaqee san waliin agarree Jimma barbaacha dhaqee Finfinnee kee achi ga'ee osoo waliin arginin waan waliin arginiif beellamaan adda baane. Amma immoo beellama saniin deebi'ee Jimmatti ani akka carraa ta'e wantoonni walirra dhufe haa ta'u egaa wanni ta'u hundinuu sababa mataa isaatiif ta'a. Osomoonni biraatillee jiraanne amma filannoo biraan qabnu wal faarsuudhaan ala. Ati yoo nan faarsine ayyoo sin faarsine hin ta'u. Ma addatti nu warra siree faarsee bulaa jedhanii. Waan faarsuu san waan dhabaniif. Namni keenya beeki bakka ati geesse san yoo gahuu dadhabe si achi jirtu sanin mogolee dheega si buusaadha akkaatummaan nama keenyaatu. Inni kun garuu amala badaa aadmalee waan ta'eef dhaabbachuu qaba.
dhaloonni qubee generationiin kuni dhaloota waa uumu dhaloota waa milkeessuu danda'u dhaloota waan karoorfate galmaan ga'uu danda'u ta'uu qaba malee isuma nu keessaa mataa ol qabatee mataa dheetiin gabbuusa kaja'u ta'uu qabu aadi maleedha waan ta'eef dhaabbachuudha qaba akkas ta'eeti akka carraa ta'e nuti sadeenuu ijoollee muslimaati aadamis saaliyaanis haa ta'u malee yeroo tokko gadhiistan isatti dhufuuf ture haa ta'u malee ilaalma sarakkeen ani osoo soomni ramadaanaa keenyan seeneen dura ji'a lama kilippiin sun soomanaa hojii ji'a sadii lafa taa'ee jechuu waraabame dhumee hojjetame akkuma beekamu gaafa soomni muslimaadhaa seenu namni tooyibarra jira amantaa kamuu gaafa wanti tokko waan amantaa sanii hojii wal qabatu ta'u namni hundinuu gama waaqatti deebi'a gama rabbitti deebi'a ni tooyibata ergoonni sun ta'e malee keessumattuu ni ulfaata keenya kun waan soomiin dhufeefin sooma dura ji'a lama waraabamee lafa teessisne an odeeffannoo tanaan dhageenye mucaan direct naa godhe Buruk Girmaa Masqaluuti mucaa cimaadha dargaggeessa boraatiidha gaafa dhaga'u iddoon akkasitti an deemee irratti laffe'e suni koppii akkana jalaan taane sirbicha nan baasaa naan jedhe achi Jimmaa Oromoo Muuziqaa Kamingisan jeeti suuraa gadhiisa Maasaraa Abbaa Jifaar keessatti kakee gaafa suuraa inni gadhiisisan arku poostaroonni ba'an poostaroonni ba'anii anjoolleen tuni hangafummaanillee maalinlee Saaliyaas taanaan obboleetitti yaangafa akkaan jaaladhoo fi kabaju aadamis taanaan warra soddaati soddaa fi ciqileen kabajaadha ja'ama ijoollee tana lachuu kabajaa guddoodhaan isaanii qabaa jechuu akka waan an dura baasee godhame xiqqashoo environmentiin gara keenyaa jiru kun isaan qilleensa aartii teenya tana keessa jiru kamataa waliin nama dha'u malee kamataa addaan nama qabu hin jiru wanti tokko tokko gaafa ta'u ga'e wanti sun immoo ni dhaabbate uummanni nutti hin hambifne dhukkeen irraa kaase sinqeeqee jira maali akka malee keessumattuu dubartoonni Harargeedhaa karaa Jimmaa kana wal guurratte yaate nuun jaanii haa ta'u gaa nama ifii nama ifiitti gaafataa nutis isaanis nama keenya jennee gaafachuudhaa dheenye akkas ta'e waan itti dhiheenyaanis bira jirtaniif waan keessanii waan isaan ilaallatuuf jedhee yaada namni dhugaa dhaquuqama wayii qabu yaada bilchaataa sii kennu waan gaarii akka hojjettuuf waan adda akka ta'uuf yaada gaarii sii kennu sirrii yaadonni akkasiis hin jiranii hundaafuu yeroo tokkotti sirbii Jimmaa walistoota sadiin yeroo tokkotti gadhiifame kee ammoo addatti aadichas baay'ee haala culuqqisiisuun kana duras immoo hojjettee jirta muuxannoo sirba Jimmaatiin gara gaaffiitti aanutti otoo hin darbin dura sirbuma Jimmaa jalqaba kee kan waggaa 10 dura sirbite sanarra xiqqoo nu dhageessi sagalee kee meeshaa muuziqaan barbaadus jalaa qabna nuti mula yaa jaranaa wallaalee malakoo baballeesse deemee mamaalakoo amalli koo qilleensa akka gaaraa jaalalli isaa lapheettoon aaraa yaa jaranaa wallaalee malakoo baballeesse deemee mamaalakoo amalli koo qilleensa akka gaaraa jaalalli isaa lapheettoon aaraa damma shoolee kiyyaa miyaa damma daamu siyaadaa tambulaa otoman siwaa namaani naasa'u waasanatti addeessaa gooftaa hunda'uumtee yoo waliin dhugeessaa irraan gadee sarboo si giiksinee lakkii amasiitoo sin jibbine oduu namaan baqan dhiisee malee marrumaan koo qapheenchiisee malee irraan gadee sarboo si giiksinee lakkii qomoo koo sin jibbine oduu namaan baqan dhiisee malee marrumaan koo qapheenchiisee malee damma shoolee kiyyaa miyaa damma daamu siyaadaa tambulaa otuman si waamu namaani naasa'u waasanatti addeessaa gooftaa hunda uumtee yoo waliin dhugeessaa irraan gadee sarboo si giiksinee lakkii michuu koo sin jibbine oduu namaan baqan dhiisee malee koo sin jibbine oduu namaan baqan dhiisee malee marrumaan koo qapheenchiisee malee
sagalee bareedaa qabdaa jechuu barbaada. Viidiyoo kiliipiin kan kee yeroo baay'ee uffatarraa hamma lookeeshina filachuun baay'ee akka itti yaaddanii hojjetan ni beeksisa. Kana keessatti ga'een kee maalidha? An kana keessatti waan inni hojjedhu kana keessatti ga'een kiyya jalqabuma gaafa gara hojiitti seenu ana qofaaf osoo hin ta'in namuma keenya hundaafu kallattii hojii irratti hirmaatu san irratti baay'ina waan hojjetu san osoo hin taane qulqullina filannoo kooti. Haa xiqqaatu wanti suni waan qulqullina bareedaa qabu waan umrii dheeraa namaa wajji jiraatu filannoo kooti. Nama hundaafuu jechuudha. Ani jalqaba gaafa wanti tokko barreeffamee sirbaasaa ta'u na bira dhufu wanti kuni kallattii akkamiin yoo hojjetame umrii dheeraa anaafis sabaafis ta'a. Isaatiitu na yaaddeessa. Kanneen irratti cinqamus qulqullina irratti. Kanaafuu lookeeshinas haala uffannaas sumatu itti cinqamee kana mara bareechee baasee jechuudha. Yeroon jawgaa amma gaafa fuula dura jirru numa warra fuula dura dhaabbate san namni keessaa luqqisee ilaala malee barreessaa walaloo fi yaadaloo irraa kaasee samsuurdii walaloo fi yaadaloon kun akkuma dhufetti sirbamu jechoonni ni gulaalama. Gulaalli isarraa kaasee arreenjimentii fi miiksing irraa kaasee akkaataa daayirektii itti godhamurraa kaasee lookeeshin manaajaraa irraa kaasee haala uffannaa waan sanirraa kaasee ijoollee shubbistoota si dudda duuba hojii kee kana si dabaalan kaasee kun hundinuu wal qabateeti. Hojiin keenya wal qabataadha. Kun hundinuu walitti dhufeeti bu'aa qabeessummaa fi wanti sun akka miidhagee mul'atu kan taasisu jechuudha. Saanii kana keessatti wantoota an sirreeffadhu akka uffataa ni jira. Kaan immoo akkaataa daayirektarii kiyya itti na ajajeen. Yeroo baay'ee waan namni naa kennu na fudhadha. Wanni kiyya sun akkanaaf milkaa'uun barbaada waan ta'eef waan ogeessi naan jiru kamiyyuu kofee ka'eetiin waan sannaan godha akkasi. Kan daawwachaa jirtan egaa qophii keenya poodkaastii Soofumarii ammas egaa akkan waliin turtan yaadota qabdanis akka nu qooddan gamanuma isin gaafanna. Kan wajjin turtii taasisaa jirru egaa weellistuu haadha sagalee kiilolee Nasraa Yuusuf Aliyiiti. Agaa akaakayyuu keessee waan baay'ee jaaladhaani. Nasraan egaa namoota wajjin hojjechuunis baay'ee beekamti. Keessattuu immoo sirba Harargee wal harkaa fuutanii shaggooyyee sirbitanii Isqiyaas hojii sirbicha kiyyuma wal harkaa fuuneet hojjanne. Isqiyaas hojii. Helleedhaan ichiisa shaggooyyee weellisaa inaadaa teenya amiidheessee mul'isaa iseenaa teenya wayii. Helleedhaan ichiisa shaggooyyee weellisaa inaadaa teenya amiidheessee mul'isaa iseenaa teenya wayii. Helleedhaan ichiisa shaggooyyee weellisaa aadaa teenya amiidheessee mul'isaa iseenaa teenya wayii. Goota bakar waaree wayyoodhaan bultuu sirna keenya atookumaadhaan bullaa isaanii keenya wayii. Ellee maalichiisa daddaa isaa nurruumsaa iseenaa teenya anaadda duree taatee naagaan teenya wayii. Helleedhaan ichiisa shaggooyyee weellisaa aadaa teenya amiidheessee mul'isaa iseenaa teenya. Baay'ee. Hanga har'aatti illee naggeeffama. Sirbi sun hin banama taanaan naggeeffama. Sirba yeroon irra hin tarre sirbuutiin beekamta. Walaloo fi yeedaloo ofii keetiif ni yaalta. Ofumaaf sirbitamoo namootaaf isin kennita? Sirboota gara bahaa ittiin dhaladhee guddadhee ijoollee baadiyyaatiis waan ta'eef hojiilee tiyya yoo laalte hojiin hanga ammaa hojjedhu hojii aadaati. Yeroo baay'ee hojiin aadaa natti tolaas kiyya qofa osoo hin taane kan namni hojjetullee jechuudha. Waan ifii tiyyaa beeku jechoonni kan uummataati. Hojii aadaatu wanni yeroo dheeraa umrii qabaattuu fi
waa uummataa san uummatarraa fuuteeti haala mijataa waan babbareedaa jechoota hawaasa keessatti safuu taaniitu jira ka safuu cabsaniitu jira isaan san baasteeti waan hunduma keenya waliin galchuu irratti bareechitee isaanumatti achi deebista. Waan akkasii fi tiyyaanin sirreessa namoota immoo narra muuxannoo qabanillee ijoollee amma fakkeenya amma Mikaa'el ijoollee jaanii nama jaamuutitu jira nama guddaadha. Waa hedduu nama hojjetuu danda'uusi. Isaanii wajjinis isqiyaasifaa wajjinis gaafa teenyu gaafa cal jennee teenyu usneen teenyu. Waan na bira jiru isa bira jiru wanti isa bira jiru na bira jiru akkas yaada wal jijjiiraatu waan akkas hojjennu. Tiimiin hojjetan. Haadha ijoolleedhas ati weellistuu cimtuudhas kanarraan dabalatee immoo poolisiidhas wanta kana ulfaataa sadii wal bira qabanii deemsisuun isaan ulfaatu? Sirriidha. Keessumattuu gama keenyatti ni ulfaata. Haa ta'u malee an alhamdulillah inja chaalenjii rabbiin uumamaan nu kanna keessaa dubartii fi dachiintu waan dadhabdeen qabdu. Keessumattuu dubartoonni keenya ciccimoodha. Dhugaa rabbi dubbachuu fakkeessuudhaaf takka ammoo waa'een dubartii ta'eef jecha osoo hin taane akkuma biyyattuu wanti jiru hundi gateetti dubartiirra jira. Kallattii maraanuu roguma jiruuf jireenya keessatti akka biyya teenyatti jiru kana keessatti yoo laalte ga'umsi olaanaan ka dubartootaati. Gara hoggantootaanis, gara gaazexeessitootaanis, gara wallistootaanis haa ta'u garuma irra jirru hundaaniinuu bu'a qabeessa. Kun immoo nuti goonee osoo hin ta'in uumamaatu nu godhe. Wanti dubartii fi lafti tun dadhabdee hin jirtu anis sanuma keessaa tokko yeroon hojiidhaaf ba'u weellistuudha. Waan namni godhu hundumaa'u caalchisee yoon godheen malee sanii gadi godheen galu godheetiin gala yeroo mana kiyya keessatti deebi'u haadha ijoolleeti haadha manaati. Uumamaatiitu naa kenne waan ta'eef wanti natti ulfaatu hin jiru. Sa'aatii akkuma ta'utti wal dhaqqabsiisa waan ta'eef. Ijoollee tiyyaatiitu mana keessa jira asitti hojiin poolisummaadhaa kun hin danda'amu jechuun hin danda'amu. Asis uummata kana caalaa wanti ati jaalattu hin jiru achis daa'ima lachanuu baalaansii goota. Sa'aatii hojiidhaa akka ta'utti sa'aatii mana keessaa itti fayyadamtee baata. Waan ta'eef mala dubartii malaan bishaan waaddii waa malee hin jaamnee afoolli keenyaas waan ta'eef hundumaa'uu wanti nuti dadhabnu tokkollee nu hin jiru jechuu barbaadeeti. Kanumaa wal qabsiisee ogummaan poolisummaa kun baay'ee ulfaata dubartootaa fi miti dhiiraaf iyyuu ulfaataadha. Lubbuu ofii kennataniitu haala hamaa keessa darbu. Ati akkamitti murteessitee gara ogummaa kanaa seente? Karaa keenya kanatti amantaadhaatiitu baay'ee ulfaataadha. Amantaatiitu baay'ee ulfaataadha. Waan baay'ee daangeessa dubartootaaf. Dubartootaaf dinqaa baqa si daangeessa. Hojummaa irrattu si daangeessa. Hojii ati immoo fedhiitti keessa kee jira. Akka carraa ta'ee qajeelchi poolisii godina Harargee lixaa dhagaa bu'uuraa kaayyachuudhaa fi magaalaa Ciroo dhufe. An achitti akka fedhiitti yaabee aartii hojjechuu hin danda'u. Baandii odaa bultumeetiitu magaalaa Ciroo irra jira. Yeroo san barattuu seeraati Riftivaaliin baradha waggaa lammaffaa. Sa'aatii booddee mana barumsaa dhiqeetiin sa'aatii dura bakka baandiidhaa tana dhufa. Akka carraa ta'ee dhagaa buurichaa kana gaafa kaayyachuudha qajeelchi poolisii godina Harargee lixaa dhufu. Sagantaa tanaa dubartiin qabnu seetitu naa hojjetaa naan jaan. Hayyee gaaboo haa ta'u jeetiin bakka san dhaqee isaanii hojjechuudha baandii odaa bultumtanaa wajjin. Gaafan dhaqee hojjedhu wanti nan hojjedhu sun waan bareedaa ta'e isaanitti mul'atee jira. Yeroo san baandiin gaachana poolisii Oromiyaa tuni waggaa tokko leenji'anii leenjirraa bahanii hojiirratti jiran hojiirratti bobba'anii. An achiikee gaafan garana dhufu akka carraa ta'e baandichatti carraa maakamuudhaan argame. Namni baandii tanatti maakamu dirqama leenjii poolisummaa guutuu fudhateeti baandii tanatti dhufa. Miseensa ta'a jecha. Miseensa. Anis achiin mana leenjii xollaa galee
leenjii poolisummaa hunduma ergan fudhadhe boodan baandichatti carraa makamuudha argadhe jechuudha akkasitti. Sanuu xollaayitti. Ulfaataadha leenjiin jechuuti. Ni ulfaata. Maaliif manni leenjii suni mana leenjii walooti. Mana leenjii waloo yeroo siin jiru raayyaa ittisa biyyarraa kaasee poolisiin naannolee hundi bulchiinsota magaalaa lamaanii Dirridhaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee dabalatee achitti leenji'a. Mooraa sanitti leenji'a. Iddoo irraa dhufte saniin adda si baasu. Dabuub, Tigraay, Amaara, Oromiyaa, Makalaakiyaa akkasitti adda si baasu. Akkasitti leenji'ama waan ta'eef leenjii baay'ee. Maasitti ulfaate garuu achitti gaafa leenjitu. Iccitiidha wanni mana leenjii kana hin dubbatamu. Tooftaa loltummaa waan jamuutitu jira. Gara xumura irratti gaafa baatu wantummaa loltuu tokko loltuu jechisiisuu leenjii gara boodatti ji'a boodaa fudhattu sani. Leenjii baay'ee ulfaataadha. Akkam dhukaasoo bakka xiyyeeffatanii xiyyaa dhahuu kana fa'aa akkam dandeessa? Warri Harargee kun hamatamu jedhan. Ana qofa osoo hin ta'in rasaasni yeroo jalqabaa si sodaachisa. Si sodaachisa. Takka milaacisaa harkisnaan haamilee tanaatiitu dhufa. Ana qofa osoo hin taane ijoollee Booranaa, Gujii, Baalee, Harargee dabalatee godinaaleen kun godinaaleen kun baay'ee beekamu. Akkuma mana leenjii mooraa mana leenjii Itoophiyaattu baay'ee beekamu. Dhukaasaan? Sababni isaatis tiifattoo bultoota daangarra jirus waan ta'eef baay'ee gobaziidha waan ta'eef. Ijoollee walloo keessa dhagatte garuu. Ijoollee walloo dabalatee jechuun baay'inaan ijoollee walloo loltummaa kana keessatti amma malee hin jiran ture yeroo keenyaa san. Na baay'ee gobaziidha waan ta'eef anillee akka san keessaa takkuma waan ta'eef taargeetuma kana dhukkeerraa kaasa. Dhukkeerraa kaasa. Feetuun dhukaastaa feetuu hin darbattaa. Darbachuun hin jiru. Isan barattanii? Itti gaafatamummaatitu jira. Darbachuu irratti amma boombii namoonni gaggabaaboon keessumattuu boombiin darbatu. Maaliif akkasitti meetira 180 waan ja'amuutitu jira. Anamma meetira 180 san keessaa xiqqashoo gadi bu'aa waan ta'eef dheerinni kee namoota dhedheeroo kana gaardii warri ta'anii fi qayyi boonetoota ijoollee keeppii diimaadhaa kana laaltee miti ulaagaa mataa isaa qaba. Saniif darbannaa. Abbaan kun na dararee jechaadha akkatti hiikanii wanni tana keessaa hiikee as goggodhee hunda natti agarsiisaa ture. Rabbisaa faaraa namu. Hundaafuu egaa waan yaada baay'ee bareedaa nu gahaa jirta. Dubartoonni leenjii mana poolisii kana keessatti chaalenjiiwwan isaan qunnaman sana keessa bahanii immoo poolisii ta'anii uffatanii karaa irratti bahuun kun akka salphaatti ilaalamuu hin qabu. Maaliif uumamni wanti nu hanqise tokko jira jedhee yaada jechuun uumamaan dubartiin wantoota dhiirri hin argine kan argan jira laguun jira dahuun jira waa baay'eetu jira wantoota warra dhiiraa irra hin jirre nurra jiru baay'eetu jira. Eegadaanii booda harma hoosisuun jira achi booda guddisuun jira itti gaafatamummaa guddaa kan fudhatu dubartiidha. Dubartii irratti immoo ba'aa guddaatu jira. So poolisummaa fi ammas illee poolisii gaachana poolisii Oromiyaa keessatti walluudhaan aartiidhaan jettu garuu chaalenjii achi keessatti yeroo xiqqoo argite sana warra dubartootaa poolisoota dubartootaa yoo argitu maaltu itti dhagahama? Isa kana waa'ee akkaataa uumamni godhe kanaan akka malee kunuunsa addaatitu taasifama mana leenjii keessatti. Wantiin galateeffachuu qabu tokko jira yoo ta'u isa kana. Guyyaa 5 si dhukkubu hayyamni ni kennama. Wantoonni siif barbaachisu hundumtu siif guutama. Laguu ji'aarratti keessatti. Kunni beekama. Waan uumamaatis hin jedhu mana leenjii keessatti. Kuni wanta seerichi iddoo olaanaa kenneefi kunuunsa addaa warreen godhamaniif keessa carraa kanaan immoo mana leenjiitiin illee galateeffachuun barbaada. Haa ta'u malee dubartoonni keenya wantoota achi keessa jiran sanii wal morkii garagaraatiitu jira waan ta'eef tokko immoo isuma kanaa'u osoo dhukkubsattu leenjii kanarraa na hambisan bakka san na jala taruun qabu. Kaja'urraa kan ka'e qotannoon isaan qabanirraa kan ka'e
Kan himanne achumattiif tajaajila leenjiitti fuftuutitu jira. Hamilee sitti horamanni leenjii. Gaafa haga ji'a muraasa duraasan malee gaafa qaamatti fudhataa dhuftu waan garagaraatiitu sitti dhaga'ama. Miira addaa jechuun asirratti citiidha. Hin dubbatamu. Citii nutti nimi. Waan ajaa'iba silaa osoo namaa danda'ame namnummaan kamiyyuutu leenjii loltummaa osoo fudhatee natti tola. Achi keessa waan jiru gaafa militarii tana laaltu militarii tana armaa kanarratti ilaaltaa jechuudha. Hangam takka akka jaalala lafateetii tana sitti uumu. An amma militarii akka salphatti ilaalu. Namni waan hin beekneef armaa kana laalee akka salphatti ilaaluu danda'a. Garuu wanti achi keessatti ati itti barattee itti leenjiteenii baatu armicha kana akka salphatti ilaaltu seen godhu jechuudha. Kanaaf nullee kabaja addaa qabnaa fi kanneen daangaa eegan, kanneen biyya eegan, kanneen nu eegan walumaa galatti jechaadha. Alaabaa keenya tikfachuuf daangaa keenya tikfachuuf warreen aarsaa taasisan baay'eetu jira. Isaaniif nus kabaja guddaa qabna. Akka nu jabaatan jaalalli biyya keenyaa akka cimu dhaloota ammaa kanarratti immoo akka babal'atu abdii guddaa qabna. Isinis immoo akka irratti hojjettan sagalee keessanii jaalala biyyaa tokkummaa irratti akka faarsitan. Egaa yeroo baay'ee fudhata sabni yeroo baay'ee cunqursaa jala ture. Rakkoowwan yeroo adda addaatti nu qunnaman sababuma kanaan jedheen ani irraan kaayyadhu. Numa dhiisa. So hanga dhaloonni fuuldura jiru kun cuubee liqimsuu qaba waan hin jedhuufi wantoota aarsaa si kafalchiisan aarsaa kafaltees warra si duuba jiran barsiisuu qabda. So wanti sun baay'ee barbaachisaa jedhee yaada. Waan baay'ee nu kaastee guddaa galatoomii seera baradhee jettee jirta. Namni seeraa kun akka keenya kanaan sesseeqatu. Sireesii ta'uu qaba. Nama baay'ee kriitikaalii yaaduu waa hin dogongorre nama hin sobne ta'uu qaba. So kun amala namoota akkasii anatu jedhaa jira malee like wanni isaa seera isaati jechaan jiru natti fakkaata jechaan jira. So waa'ee isaanaas hin haasofna waa'ee abbaa warraa keessa hin haasofna waa'ee maatii egaa kaastee raduuni sooretti. Sooretti. Duriitti. Waa'ee abbaa manaa keessa hin haasofna. Waa'ee akkasumas egaa dureettiin kaastee situ baasee fi dureetti malee waamnu kana booda isa siin kaasnaa waa'ee seera barachuu keetii siin kaasnaa seera warri barate yeroo baay'ee fuulli isaanii ni hiikamu sesseeqqachaan deemanii baay'ee sireesiidha jedhama. Wanni isaa miti pirinsipilii isaa miti ta'uu danda'a garuu natti fakkaata namoota fakkaatti. Nasraan garuu taphattuudha. Kokkolfitii. Aan hundumaa waliin utubee. Yoo callistee siin callistii yoo haasoftee siin dhukaastii bakka hundaa jirti kanatti fakkaata. Hundaaf egaa kan daawwachaa jirtan turtii nuti weellistuu akkasumas immoo poolisii Nasraa Yusuf Aliyyoo wajjin taasaa jirrudha. Dhiheenya ganagaa sirba jimmaatiin jimjim nu gootee. Yaadamaa kokkonkoo maalaa ta'uu namalaa holla koofa danda'u muhabbaan naraasee karaa hallee namallee gubaan saanarraan galle biyya jimmaa dacheen jannatumaa jirumaa shonqabnee bilaashumaa gibeen ca'ee dhufuun kootuusee dachee warqee harkaa keessuusee. Gattumee oltumee jechaa turre warri jimmaa akkamitti ilaaltaniirtan sirba ishii jaalattaniirtanii aadicha eegdee jirti akkamitti ilaaltanii yaada jedhus iddoo koomentii keenya jalatti nu barreessuu dandeessanii akkasumas waatsaappii fi teelegiraamii keenyaanis nu gahuu dandeessu. Hundaafuu hanga xumuraatti akka nu wajjiniin turtaniif gabanumaa isin affeerraa nu waliin tura. Bishaan illee dhugaa walitti deebineeti jirra. Bishaan kana diinni keenya walitti yaa'uu jenna. Akka warra booletti dhunna baay'ee. Egaa ogummaa kana hunda yeroo waliin deemsiftu namni si duubaan ta'ee si deeggaru jiraachuu qaba. Jiras natti fakkaata abbaa manaa cimaa akka qabdu shakkiin qabu. Akkamii waan abbaa manaa keetis waan ijoollee keetis mee xiqqoo nu kakaasi qaba. Ani immoo itti dabaluuf yaada keetirratti gaaffii keetirratti soddaadha jette duratti Adam Muhammad warra hangafoota Oromoo warra Gujiiti warra Gujii immoo egaa warra warqeen beekamu warra bunaan beekamu warra dachee magariitu lafti isaaniis albuuda gubbaan isaaniis albuuda qabanidha. Warra Gujiiti egaa soddaanii mee akkamii jennaan ijoollee lamas furrataniirani achumaan nu kaasti jaarsi keenya jaarsa akkamiiti. Gujii lafa qofaa miti. Uummannis warqiidhaan jechuudhaan barbaada. Abbaan manaa kiyyaatis uummatuma kana keessaa dhugaa rabbi dubbachuudhaaf
jalqaba gaafa nuti walitti dhufnu osoo nuti hin cinqamin namoonni naannoo keenya jiraatan cinqamanii turan. Maaloo? Innis namni gara Harargeedhaa kuni ni ariifanna. Ni ariifanna yeroon siin ja'u gara waan badii ta'etti osoo hin taane jarjarri keenya bakka kanuma uumamaati. Kanuma uumamaati ni jarjarra. Ni jarjarra. Isaan immoo suuta akkaataa sirnicha keenya kaleessa akkam banneef dhiibanii asiin gaansanitti irratti amalli isaaniitis achuma keessa. Dubbiis bulfachaa waa hundarrattu ummata tasgabbaa'uudha. Yeroo tokko tokko waan itti dubbadhu kana gurbaan kun sa'a inumaatu na tuffatee xusee jeetin dubbitti jala deebi'ee lola. Abbaa manaa kiyyaa dhugaa rabbii masii yoo rabbiin si agarsiise. Mannan beekan. Uummata keenyatti biif malee. Ana qofaaf osoo hin taane namootuma ogummaa aartii kana keessa jiraataniifu barsiisaadha abbaan manaa kiyyaa. Ani immoo gaafa moora haadha manaa isaa ta'u akkaataa namaa wajji itti jiraatan hundumaa'u nama na barsiise. Barnoota mana barumsaa qofarraan barattu. Jiruudhaa fi namoota gameessota ja'amanirraa wanta barattootitu jira. Abbaan manaa kiyyaa gameessota namoota ja'an keessaa tokko. An dhuguma rabbii jechuudhaaf akka maleen ariifadha. Harargee keessaa harargeetitu jira akka kiyyaan agarre. Waa hunda akkasumatti labalabni biddaan jira miti akkasiin godhuu barbaada. Isuma kana hunda kallattii na qabsiisee akkanaan boca qabaadhee miila lamaan gad dhaabbadhee haadha karraa haadha ilmaanii ta'u kana godhe abbaa manaa kiyyaa inni ati anaaf qofa osoo hin taane ogeessotaa fi anaaf barsiisaadha jeetiin isa ibsa. Innis ogummaadhuma muuziqaa keessa jira. Maaliin si gargaara irra caalaatti? Amma walaloo fi yadaloon tokko yeroo barraa'ee dhufu ni ilaala. Yaada naan taane irratti isuma wajji mari'adheeti yaadichi akka jijjiiramu godha. Yaadichi immoo ni kana ta'u ta'e naaf gulaala. Jechoota keessumattuu jechoota dhama qaban bakka buusuu irratti namni isa ga'u hin jiru. Akkasuma immoo walaloolee yadaloolee ni yaala waan ta'eef jechoota dhama qaban gulaalee bakka naa buusa. Osoo istiidiyoon geessine dura asuma walaloo fi yadaloo tana daayirektii godha. Achumatti bilcheessa kam dursuu qaba kun kam dursuu qaba kun kam dursuu qaba daayirektii godha. Erga sirreesse booda baandii gaachana poolisii Oromiyaa keessatti taphataa meeshaa kiiboordiiti. Barreessaa World International Music Note ni barreessaa maarshi baandiin ka daandii irratti agarsiisan kana. Kana mallattoo akkasii. Ni barreessaa. Indegana taphataa slide trombooliidha maarshi baandii keessatti. Meeshaa muuziqaa sagalee guddistoota ja'aman kana bees paartii irratti jechuudha. Kana erga asitti naasirreesse booda qabannee abbuu bira deemna abbuudhaaf salphaataa jechuudha. Indegana hangarraan tanaan fuula namaa dhaabbadhee waan kana sirban hojjetuudhaa deema akkas naa godhaa jeeniin hin beeku. Shilingumaa fi somunii qabnu innummaan haala mijjeessee na hojjechiisa waan ta'eef fuula namaa dhaabbadhee hin beeku fuula rabbiitii fi fuula abbaa manaa kiyyarraa kanaaf. Kunaanis duratti kanuman jedhee abbaa manaa jabaa akka qabdu dubbadheetiin ture. Abbaa manaa jabaa akka qabdu dubbattee jirti. Fuula dubartii ilaaliitii jireenya mana ishii tilmaami jedha. Ijoolleellee. Dubartii fi ijoolleen yoo fuulli isaanii hin taane yoo jireenya mana sanaa tilmaamuu dandeessa. Garuu fuula dubartii fi fuula ijoollee irraa qananii fi qanana'uu dhabuun mana sanaa hin tilmaamamaa jedha Oromoon. Egaa inni warra gujiiti. Warri gujii immoo baay'ee qabu tariigaa achirraa warqeetu dhufa ta'a. Beekamu bunatu jira ta'a. Hundaafuu ammallee guddaa galateeffachuu barbaada. Namni afaan tokko galateeffadhu sirraa yoo dhagaye wayya. Abbaa anaatiin jaanii osoo ilmoon godhatiin dura abbaan isaa baay'isa maatiin
ilmoon akkaataa itti guddifatte guddifannaa keessan qabattee jireenyatti seenti. Asumaan immoo nuti dhala erga godhanneen booda wanti nuti barsiisuu qabnu yoo jiraate hegeree jiruuf jireenya isii boru sheeppi gootee itti jiraattu san barsiisuu qabna dhala keenya jechuun barbaada. Abbaan isaa nama cimaadha. Hayyuu namaati. Waan isa akka malee jaaladhuu fi maqaa abbaa san garana fideetiin boruyyeen jaan abbaa manaa hiyyaa kanaan. Osoo daa'iman godhatin dura abbaa achitti baay'een jaaladhaa miti. Boruu jedhamu abbaa baay'een jaaladha. Asitti fideetiin boruyyeen jaan kiyya kanaan. Erga daa'ima godhanne abbaa aanaatiin jaani abbaa aanaa jaalalaa fi kabajaanin ansiif qabu daangaan qabu. Isa guddoodha kan dabarsine isa xiqqashoodha inni guddoon kan fuula jiru waan ta'eef rabbii guddaanii nagaa fayyaa nu kenne umrii wajjin waa dheereessuu arrii wajjin waa filachiisuun jechuun ni barbaada. Abbaa manaa Nasraa guddaa si galateeffannaa gahee ati aartii Oromoo keessattis gumaachaa jirtuufis kabaja guddaa si qabna jennaan nuti immoo akka miidiyaa Soofumaritti kana caalaa cimii fakkeenya abbaa warraa jabaa ta'ii jechuun feenaa horii buli jennaan. Kan daawwataa jirtan sagantaa keenya Soofumar podcast karaa miidiyaa Soofumariin isiniif darbudha. Miidiyaa keenya miidiyaa Soofumar immoo subscribe godhaa maatii taa'aa isiniin jenna. Turtii kan waliin taasisaa jirru immoo miseensa poolisii baandii gaachana Oromiyaa keessatti weellistuu kan taate Nasraa Yusuf Aliyyii wajjin turtii bareedaa taasisuutti jirra. Hamma sagantaa keenya dhumaa nu faana turaa isiniin jenna. Ani gaa duratti maalin siin jedhee poolisiin siin jechaa ture yaa. Baandiin gaachana poolisii Oromiyaa keessa warra hojjetan miseensuma poolisii sirrii rakkoon qabu. So jiituun faantillee jiranii buuzeen immoo fuuldura deemtee akkas maal jedhama waan akkasii agarsiisuun sun baay'ee bareeda. Darbannaa uleedha. Darbannaa ulee mul'isti. Agarsiisa daandii irratti. By the way, koomishiniin poolisii Oromiyaa dhaabbata guddaa ummanni Oromoo osoo dhaabbanni kun jiru galateeffachuu qabu keessaayi kana yeroon jiru waa maleedhaa miti. Koomishinichi nagaa lafa isaatii fi nagaa ummata isaatiin cinatti dhaabbilee gurguddaa 4 geggeessa. Dhaabbileen kunis atileetota akka Taamiraat Tolaa, akka Tigist Asaffaa, akka Ijjigaayyoo Dibaabaa gara maarshii baandii poolisii Oromiyaatiin immoo agarsiisonni miidhagina simboo hooggantoota keenya gaafa isaan ol kaanii fi dhaabbatanii kabajaa isaaniif qabaniif kabajaa lafa tanaaf qaban tiriitii akkasitti agarsiisaa darbannaa uree wantoota garagara agarsiisaa dura darban kun baandii gaachana poolisii Oromiyaati. Akkasuma immoo nuti miseensonni baandii gaachana poolisii Oromiyaa agarsiisa waltajjiidha jirra. Akkasuma miidiyaa mataa isaa sagantaa poolisii Oromiyaa jedhee OBN irratti kan qabu duudhaa afaan aadaa eenyummaa keessoo isatti barsiisa. Nagaa lafa isaatii fi ummata isaa kabachisiisa. Wantoota kana hundaa wal qabsiisee dhaabbata Oromiyaa tana akka Oromoon irratti mataa ol qabattu kan godhe keessaa carraa kanaanii galatoomaa jechuun hin barbaadu. Komaander Daraartuu Tulluun illee miseensa kan federaalaati. Miseensa turte garasitti gaafa guddattu immoo achumatti. Kanaafuu kilabii qabaa, baandii qabaa, sagantaa TV qabaa, miidiyaa qabaa. Kabraa kam tokko agarsiisa garaagaraa kan agarsiisa baandii maarshii baandii poolisii Oromiyaa. Nutis guddaa galateeffachuu barbaannaa dubartoota ciccimoos nu gumaachaniiti jiranii. By the way warra hin dubbatamneef baay'eetu jira. Poolisii Oromiyaa keessatti jechaadha. Kana ani beeku baay'eetu jira warra komaandira ta'an warra jeneraalonni iyyuu jiran. Dubartoonni jiranii. Fakkeenya akka mana keenyatti dubartoota ciccimoo qabna. Sadarkaa koomishinii poolisii Oromiyaatti barumsaan illee warreen of utubanii ijaaranii duraan shubbisa keessa turani akka koomishinar Shittolik keessa akka koomishinar Birqeedha. Birqeefa. Koomishinar
Shittoon yeroo baay'ee miidiyaatti dhiyaatteerti birqeen Birqeen waa'een komishinar birqeedhaa hedduu hin leellifamne. Dubartii cimtuu fi dubartii ga'umsi akka ga'umsa ol aanaa dhiiraan ol yoo hojjette malee dhiiraan gati hin hojjenne. Dubartoota akkanaa kana qabna gaa. Kanneen maqaan kaasnes baay'eetu jira. Baay'eetu jira. Nullee gara fuulduraa iyyaafannee kan isaan dhiyeessinu ta'a. Hundaafuu bakka jirtanitti galataa fi kabaja guddaatu isinii mala. Baay'ee amanamoodhas. Baay'ee uummata isaanii tajaajiluutiin beekamu. Jireenyi isaanii jireenyuma reegulaaritii. Keessattuu dubartoota waa'ee dubartoota naasaa jira. Maaliif dubartiin yoo itti gaafatamummaan kennameef waa'ee ishee caalaa waa'ee biyyaa waa'ee sabaa hattummaarraa qulqulluu malaammaltummaarraa hamma tokko parsantii 100 qulqulluu jechuu baannus qulqulluu rabbi qofa garuu hamma warra kaawwanii miti biyya jijjiiruu keessatti nageenya fiduu keessatti shittoon amma baay'ee jaalatamti naannoo burraayuu kanatti baay'ee rakkoo ture eegasii baay'ee galateeffataa turanii. So nagaa fiduu keessatti misooma fiduu keessatti kan akka kantiibaa magaalaa Finfinnee kaasuu dandeenya kan akka aadde caaltuu isaanii fa'aa kaasuu dandeenya jijjiirama kan akka aadde Fatiyaa dura dhaabbattee eenyu baay'isiiti uummata Oromoo irratti harka kaasa jettee kobilistoonii fudhattee osoo rasaasan qabaanne gaafa keessumattuu jijjiirama Tigroonni wayyaaneen akkasitti karaa hundaan akka uummata Oromoo kana akka qoretti ilkaaniin qabattu. Fariyaa kaasuu dandeenya. Fariyaa kaasuu dandeenya. Adde xaayibaa kaasuu dandeenya. Baay'ee jira dubartoota keenya. Baay'ee jajjabootu ture. Egaa hunda isaanii guddaa galateeffannaa bakka dubartiin jirtu hundatti nageenyi jira misoomni jira jedhee namana. Kanaaf jabaadhaa bakka jirtan isin jechuu barbaanna. Hundaafuu egaa miidiyaa harka keessanirra miidiyaa Soofumar warreen maatiin ta'anii subscribe gochuutiin yeroo hunda akka nu hordoftan isin affeerra odeeffannoowwan haaraa akkasumas immoo keessumoota muuxannoo garaagaraa qaban keessattuu immoo warra dandeettii addaa qaban barbaanne mana keessa deemnee kan isin dhiyeessinu ta'a ammas nu waliin turaan affeerra kee. Hayya walitti deemneeti jirra amma gara xumuraarras geenyeeti jirra Nasraa Teenyaa waan baay'ee haasaa jirra waan baay'ee kaasaa jirra itti aansee maaliin dhufuuf yaada qabda karoorri kee gara fuulduraan maali aartuma kanaan itti fuftamoo poolisummaatiin ol guddistee asitti kokkobiiwwan baay'eetiin si arginamoo maali yaadaa jirta? Egaa ilmi namaa hanga jiru numa karoorfata waan dhufummoo qabeeku rabbuma. Hanga obrii rabbinaa kenna keessatti hangan gara rabbii deebi'ee to'ibadhutti aartuman itti fufsiisuu barbaada. Namoonni yaada uummata kiyyarraa naqarraa kakee godinaalee lamaan irra marmaartu kana malee kooni akka Oromootti sitti mul'anne janiiti. Si komatu. Akka malee keessaan na komatu. Komiin kun gaa Adareeni sangaa jaalatti arrabsitii jettee argeen gizee makmaaktu waan amanamummaan irraa qabanii fi waan na jaalataniif godinaalee Oromiyaadhaa itti bu'ee waan bareedaa inni arra jiru itti bashannanu dhaloonni boru irraa baratu hanga dandeetiiti jetti sirbootuma aadaa kanaanin itti fufuu barbaada. Yoo rabbi jedhe yeroo gabaabaa keessatti sirba eessa Arsiin seennamoo Wallaggaan seennamoo kamiin seenna hunda walitti qabdee Gujiillee dagattee Booranas hin dagattee meegaa hundaafuu irra nu naanna'e sagalee bareedduu qabdaa dandeettii guddaa qabdaa. Amma yeroodhaaf akka carraa tahee Harargee wayitiin if harkaa qaba. Harargeenis galaa wayina bira kaayyatte. Isa kan ergan galmaan gahee booda Arsiidhaan karoorfadhe. Arsiidhaa fi Baalee jeetiin ture yeroodhaaf immoo Sinkoomaandoo kana walitti fidee tokkumaattiin hojjedhe. Gara Gujiitiin deema jeetiin ture warri soddaatis homiinarraa qabu waan ta'eef homiinarraa qabu waan ta'eef karoorri kiyya akkasii rabbi na gargaare yeroo dhiyootti immoo wanti jirus jira waan bara kanaa yoo dubbatte siin milkaa waan ta'eef adeemsuma keessa haala fuula dura yeroo teenyaati wajjin yeroon irra nu geessitu wajjin laalaa deemna. Duratti sila jalqabarratti kaasuun qaba gaaffii kana
Maaliifi lamaanin si gaafachaa turre fin irra darbee jimma irraa seenaa addaa waan qabduuf jimma irratti hojjette moo tarii yedaloof walalicha yookiin immoo dhahata isaaniis sitti tolee jimma irratti xiyyeeffatteeti. Jimmi sirraa bareeda. Gaaffii bareedaadha na gaafattee jimma qofa osoo hin taane Oromoo tana hundumaa hunumaan jaaladha. Haa ta'u malee gaafani gara baandii gaachana poolisii Oromiyaa kanatti makamu achi dubartii Harargee barbaanna janiin na fidanii gaafa naas dhufu yeroo san qalloo takka dhaabbanni kiyya kunis akkuma nagartu gabaabduu tana ati sin taatu sirbi keeti sin ta'uu jaame waggaa 4 hojii malee taa'e ani miseensa poolisiiti mana poolisii keessa taa'uun hojiidha jedha. Taa'uun hojiidha jedha. Sababni isaa ati istaandi baay'eedha jettee sa'aatii hojii sanitti bakka isaan si barbaadan san teesse taanaan hojiirra jirta akka hojiirra jirtuuti. Waggaa 4 akkasittiin taa'e osoo hin sirbini. Akka carraatee Komaandar Yoonaas Alamaayyoo ashamaa. Inni kun hoogganaa keenya ture. Hoogganaa keenya ta'ee dhufe gaafa dhufu Girmaa Warquudhaan namni hin beekne jiru diraamaa Sakaallaa namni beektan Girmaa Warquun beektanii inni tokko xaabbaa biyyaa jaamaa. Milyoon tuyyoo asitti waan hojjettu hin qabaanne leenjii loltummaa poolisii leenjitee jirti waan ta'eef alatti baatee waan poolisii itti kenname hundumaa hojjetu dandeessi. Maaliif ramaddiisii gara biratti shiftiin goonee janiiti walgahii irratti kaasan. Tam immoo isiin jeet akkanan na laale. Tana janiin ol keenaan jee olin kee sirbuun dandeessu nan danda'an jeen. Haa jee sabsabaa boodar kana qabate mee waan sirbuu dandeessu keessaa sirboota haroo daawwee keessaa kafeetu naa sirbii jee obboleessi gaarii kana naan sirbee ati sirbuu dandeessaa kottu warra rakkoo bakka jirtu argeetiin jira sirba jimmaa kana harargeessittiin kan nunaan jee sirba jimmaa kana sirbite warreen hin dandeessu siin jeesan akka dandeessuutti agarsiisuu baatte ayyoona sarargeetti anaatu si galchanaan jeeti sirba jimmaa kana natti kan. Haa walaloof yedaluun kanuma Yoonaas Girmaa Yoonaas. Haa Komaandar Yoonaas Alamaayyoo. Haayee Yoonaas. Carraa kana ayyoon iyyee guddaa galatoomii ati hoogganaa osoo hin taane abbaa gaariidha jechuun hin barbaada. Ammas achuma jirmoo? Ammaan tana xiqqasha hojii gadhiisee jira. Hojii dhuunfaa isaa hojjeta. Sirba gaafa natti kannu sirbicha nan sirbi. Akkuma inni naan jee immoo xiqqidhaan hojjannee. Ummanni bakka ni dandeessan ummanni ni dandeessanaan jee ni sirbe osoo sirba kanan sirbin hin dura jimma baay'een jaaladhaan abbaan kiyya quraana achitti baratan waan ummata kana ijoollee taanee nutti haasa Arsii Baalee Jimma osoo hin guddatin hin beekan abbaan kiyya baay'ee haasa'u quraana kana naannawanii baratan amantaa teenya tana. Biyya tanarra naanna'ee barate waan ta'eef bakka guddadheetuma bakka abbaan kiyya san dhaqee waan san argee hawweetii jeessa ijoollummaa ture. Deebi'ee immoo gaafan sirbicha sirbu caalmatti bakka jaalala duraan qabuun caalatti uummannis jaalala addaan natti agarsiisa dhugaa rabbii dubbachuudha. Waa'ee uummata Jimmaa abbaan kee akkamitti himaa ture? Uummata akkamitti siin jedha ture? Waa hundaanuu Harargee fi Jimma kun wal fakkaataa nuun ja'a. Jimma qofa osoo hin taane bakka inni sitti iddoolee nama maqaa sitti dhawu kun hundinuu haalli hawaasaa waa'uma hawaasummaa irratti siyaasaanis diinagdeedhaanis wal fakkaataadha. Bakka waan kana hawwiiti ijoollummaa laaluun fedha. Anis waan akkasiitti tuna keessatti ture sanumaan na keessatti guddate. Sawa sanaan Jimma irratti xiyyeeffattee Jimmaan milkooftee beellama kee lammaffaatiin Jimmatti beellama kiyyaan lammaffaanis deebi'ee immoo isuma kanaan xumura jeetii Jimmatti deebi'ee jechuudha. Baay'ee. Egaa yeroo ammaa kanatti muummichi ministeeraa Itoophiyaa Jimma irraa kan argaman isaan dhagahanii laata? Sirba kee dhagahanii beekan. Waan sidhibuun jechuudha. Carraa kanaan yoo halaaltan taate baay'een jaaladhaan yoom osoo gara muummee ministeeratti dhufin hin dura namoota aangawoota mootummaa jedhaman keessa akka isaa fi lammaa fi Jawaar hordofuun qabu. Wanni isaan haasaan hundumtuu wanti keessaa achi darbuun qabu. Anaaf even waan gara kiyyatti illee fidee waan tokko tokko itti fayyadamuu qaba. Akkasuma immoo gaafa sirbi Jimmaa kun hojjetamu OBN awwaardi bara 2000 fi
kudhanii jala bultii 2009 2010 isa harkaan fudhadhe Dr. Abiyyi Ahmad harkaan fudhadhe yeroo san maal naan jaani ergan harkaa fudhadhe irraachi deebi'ee booda ifitti asna deebisee bobaa jalan na qabate ati nama aartii tana keessatti egeree guddaa qabu waan ta'eef jabaadhu naan jaan. Yaa booba gansi gaafadhe gaaffii sana. Hanga ammaa gurra kiyya jechisuni hayi seedaa naguma namoonni achitti hin dandeessu naan jaa malee waggaa 4 sidiraran. namoonni kanaa kunuun ni dandeessa erga jedhan sirba kiyyan dhaggeeffadhu san boodan sagalee tiya dhaggeeffachuu eegale. Egaa muummichi ministeera ammaan yeroo sana akkasiin jedhani. Erga bakka jabaadhu naan isa harkaan fudhadhe. Jabaadhu bakka egeree aartii Oromoo tana keessatti waan guddoo sirraa mul'ata waan ta'eef jabaadhu naan jaan. Yaa bu'aa galatoomanii. Ergasii carraa wal arguudhaa hin arkanne namoonni baay'ee Otoo garuu gaaffii tokkoon si gaafa otoo Dr. Abiyyi argattee gaaffii akkamii gaafatta? Gaaffiin ulfaataadha. Maal jettaan? Ani wanni jawuuni nuti akkuma sabattuu aartiin Oromoodha akkanumatti afoolaanii fi namoonni waan isa keessa jiru san dandeetuma isaa san gabbisuudhaan ka garanatti dhufe malee wanti kana jenneef duratti ilaalaa agarree hin jiru. Akka yuunivarsiitii aartii Oromoo ta'ee kan nu tajaajilaa ture baandii Afran Qallooti. Amma ogummaan aartii waa hedduuf keessaa qaba weelluu qofaa miti. Barreessitootaatu jira, gaazexeessitootaatu jira, aartistootaatu jira, taatootaatu jira, warreen suuraa kaasaniitu jira. Osoo isaa danda'amee bakkuma wanta kana walitti nu qabee waan kunillee bifa barnootaatiin kanname namoota immoo namoota kana walitti qabu. Nuti amma abbaan qabnu bittinnaawaadha. Osomoonni fedhellee siqunname abbaa kana namni siin ja'u hin jiru. Namootuma akka keetii kana fa'a gara laafeessa ka gizee namni keenya kufees abaluun kun bakka tanatti kufe asii haa kaafnu ja'u namoota akka keetii kana irraa kan hafe namni nama keenya quba qabu hin jiru. Kanammoo seenaa afaaniin qofa taa'ee osoo hin ta'in haloo daawwee noo goobanaa zariin wadaaju isaan agaraa turre miti. Inna nama mataa waliin nama qabu. Nuti iyyaafatamuu qabna. Artistoonni Oromoo 50,000 jira. Yeroo ammaa kana ulaalaa jiraatte. Ka jiraachaa jiru nama 500 hin ga'u. Nama 5 ka jiraachaa jiru. Namoonni danaanii artistoota kana dudda duuba jiru yoo raafamaa fi wantoota bakka isaarraa kan garagaraa hedduu keessatti caphee hafee jira. Osoo dandeettii qabu. Osoo hojjetuu danda'u umriin ijoollummaadhaan immoo ariitutti qabdu taceetutti baatu. Osoo namni mataa namoota kana walitti qabu jiraate yoo sagantaa jiraata, hordoffii jiraata, to'annootu jiraata, walqaceelchuutu jiraata. Komiinis hin baay'attu. Amma inni fiigee si darbee darbu ni jiraata. Atiin asitti kufte namni si kaasu hin jiru. Simboonii addunyaa fakkeenya waan ta'eef. Namoota mataa walitti nu qabuu fi iddoo itti mataa qaban. Nu mijeessi jettaa? Nu mijeessi hin jaan. Yoo nu dhagahanii fi dhaamsa kana muummicha ministeeraa kabajamoo Dr. Abiyyi Ahmad biraan akka nu gahan yoo isaanis nu dhagahan deebii kana akka kennan abdii guddaan qaba. Egaa namni biyya bulchuu waan hunda dhaqqabuu hin danda'u. Garuu immoo akkasuma pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaanis jirani yaanni kun egaa isaan hundaa fi aartii Oromoo baraaruuf artistoota Oromoo bifa wal fakkaataallee ta'uu baatu bifa walitti siqaa ta'een akka fayyadaman taasisuu keessatti egaa gaheen isaanii guddaadha. Walitti nu qabaa abbaa qabaannu quba nu qabaadha jechaati jiru jechaadha. Kun egaa yaada artist Nasraa qofa natti hin fakkaatu yaada namoota baay'eeti. Hundaafuu dhaamsi kun bakka jirtanitti qaamni dhimmi ilaallatu akka gurra kennitaniif abdii guddaan qaba. Waan baay'ee haasofne miti jiradhu. Dhumarraan garuu Nasraa weellisaa ati dinqisiifattu keessaa weellisaa ati jaalattu weellisaa guddaa keessaa otoo carraa waliin hojjetu argatte eenyu wajjin hojjechuu barbaadda? Bareedaadha. Gaaffii bareedaadha.
Adiiroo Ali Birraan hunduma keenyaatitu jaalata waan ta'eef Adiiroo Ali Birratti aane namni hanga Adiiroo Qamarii fi Hacaaluu Hundeessaa jaaladhuu fi dinqisiifadhus kana booda sin dhufu ni si dhumamu. Baay'ee jara lamaan kana jaaladha. Acee keenya nafsee isaa amaaru jecha Adiiroo carraa wajji hojjechuudha harkadhee albama isaa ammaan tanaa guutuu anaatiitu anaa fi ijoolleen margituu faajee jiranii nutu sagalee jalaa qabee sadubakkaam akkan si ta'u feeta sagaleetiyyaa kan keenya sun sagaleetiyyaa kullee tokkam boontuu tokkam sadubakkaam akkan si ta'u feeta meera deebii kophaa kee sadubakkaam akkan si ta'u feeta jaasirabichi meetollee waa'ee galaana diimaadha. Jala jirra albamoota isaa hedduu hojiin hin beeynis jira. Hunda isaas dabalatee yoo isaan Geetaawun albama hojjetaa jiranii sagalee nutu jalaa qabee namoota jaaladhuu fi dinqisiifadhu keessaa dhagahaatiin guddadhee carraa isa harkadhee fi isaa wajji hojii hojjechuudha harkachuu kiyyaaf gammachuu guddootu natti dhagahama. Adiiroo Qamar argattee baay'ee carra qabeettiidha. Argattee jirti jechuudha. So waan nan si gaafadhu sila addunyaan kun feerii miti. Namni dandeettii qabu duubatti hafeeti gadi hacuucameeti. Akkuma wayititti tattaafattee cimtee akkuma kee kana waggaa 4 booda akka volkaanoo dhoohee sirbi kee dandeettiin kee mul'ate jechuudha. Namoonni baay'een warreen dandeettii qaban yoo baastu ofii isaanii waan dhokatan itti fakkaata. Ofii isaanii waan caalaman itti fakkaata. Na carraa si dhorkatu. Carraa si hacuucuu argatan gaduma si qabu akkuma keessattuu immoo dubartii taate sirri baay'ee si hacuucu. Nama akkasii ati beektu ebaluun kun bara yookiin maallaqa dhabee yookiin immoo wayiin hacuucamee jira. Nama akkasitti ati gaabbituuf jira. Tarii baasuu dandeenya maaltu beekama? Ijoolleen teenya keessumattuu dubartoonni keenya warreen dafanii abdii kutanii fi abdii muran jiru. Amma miciyyoota akka biyya teenya Faaxum Janiin dheengaddaa osoon Hararii deemu osoon Hararii deemu leenci bosonaatti bokkise leenca maaltu bokkise aarifalii honneetiyyaa. Vaaraalidha baay'ee. Miciyyoon sun waan si dhibuun dandeettii nama saniitii fi sagaleen nama sanii waan asii dhaabbatu miti qabadhu. Biyya Arabaa tana deemtee biyya Arabaa tana keessatti dhukkeen irraa kaatee jiruun nama tokkootiitu qormaata wallaahi laazim. Rabbiin hiree teessanis ni haa qaceelchu. Amiin jedhu. Achi yallee dhumeera. Achi asitti deebitee. Achi asitti erga deebitee miciyyoon suni baadiyyaa bookee biyya teenya gara galamsoo carcar'ee galamsoo irraa deemtee gara bookee akkasi gara bookeedhaa ceetaati sirritti beeyta achi jiraatti dandeettiin intala sanii ifin osoo dandee ifit iyyaafuu abbaa manaa kiyyaatitu na gargaara osoo carraa kanaan abbootiin qabeenyaa waan kana teessanii ilaaltan rabbii jaa garagala keessattuu dubartoota keenya laala warri dhiiraa carraa baay'ee qabu. Olmaan carraadha. Ija baasanii ija jabaatanii isinirraa waa fudhachuulleen carraadha. Yeroon isirra darbu. Nuti dubartoota baay'ee mana keessatti caphee hafaa jira osoo dandeettii qabu. Adaraa dubartoota laalaan jechuu barbaada. Miciyyoo sammas intala eenyu maqaan Faaxuma hin barbaannare. Iyyaafannaa. Aboo iyyaafadhu rabbi sodaadhu. Miciyyoo dandeettii ajaa'ibaa tana qabduutiitu. Mana keessatti caphee hafe jireenyumaan illee namoonnummaan jireenya kee walitti rabbiin si fidee wajji jiraatullee tokko qormaata jireenyaa lammaffaa sitti ta'a. Nuti namoonni nu wajjiin jiraachuudhaaf hireen keenya isin file qormaata jireenyaa osoo hin taane furmaata jireenyaa dubartootaaf ta'a jechuun barbaada carraa kanaan warri dhiiraa. Dubartiin haadha, dubartiin intala, dubartiin haadha manaati, dubartiin obboleeti. Rabbii keessan sodaadhaati qormaata jireenya dubartootaa osoo hin taane furmaata jireenya dubartootaa akka taataniin jechuu barbaada wallaahi. Gabaabumatti warreen dhiiraa
fitina yookiin qormaata jireenyaa dubartootaa kan taane. Mashaqqaa dubartoota godhanii bar. Manni namaa kun cinqii meeqa keessa jira. Namni hundinuu akkuma manni kiyya nagaa kamana namaa hundaatu nagaan natti fakkaata duraan. Yeroo dhiyoodhaas gaafa laalee. Eedaa wanti nama sakaalee nama kuffisu jalqaba mana keessaas jalqaba. Namni mashaqqaa ta'e dhukkaa'e. Siboo ganetti seexee sental maaltu akkana waan gaafa jettuun gaa dubartiidha yeroo tokko akkanumatti silaalee namni si dhukkubsatu meeqaatitu jira fuula kee ilaalee hoggaatti seexee immoo keessoo kee gaafa si arku yoo furmaatallee godhuu baate rabbi si kadhata dubartoota meeqaatitu yeroo dhiyoodhaas na mudate maqaa nama abalu jee kaasuun barbaadu. Saniifu aboo rabbii keessan sodaadha qormaata dubartootaan ta'ina furmaata dubartootaa ta'an jaan warra dhiiraatiin mashaqqa dubartiin taate. Yaa ani keessattuu ana iccitii baay'ee natti himatu natti lallabatu natti dhaammatu waa baay'ee na ergu baay'ee isaan dhosseen kaaha baay'ee isaa yoon danda'e qaamaan waameellee warreen sirreesseen jira nin beeka haalicha jecha anis dubartii waan hin ta'eef waan keessa darbes waan hin beekuuf natti dhagahama kanaaf quuqamni dubartii kamuu miidhamni dubartii kamuu abbaa kiyyaanis obboleessa kiyyaanis irra gaataanan duubatti hin deemu. Dhaabbachuus qaba malee dhaabbachuu qaba bakka. So uumamni keenya akkuma siin jedhe wantoonni baay'een gara fuulduraattis haa ta'u jireenya kee ijaarrachuu keessattis haala keessa jirtuunis uumamni ofii isaatiifuu waan baay'ee nurraa barbaada waan baay'ee waan taanuuf sanarratti dhugaadha dhaamsati jette dhaamsa kiyya dhaamsa isheesi nuti egaa xumuruuf jenna wanti si hafe yoo jiraate dhaamsa kanan qaba naman galateeffachuu qabutu jira yoo jettee siif kenna jirra. Hayyee galatoomaadha duraan dursee suma mataa keeti yeroo siin jiru ati dubartii cimtuudha. Dubartii dhaloonni fakkeenyummaa guddaa godhate fuula duratti silaaluu sirraa waa baratu silaaluu qofa osoo hin taane nama keessa namaatiitu jira mana keessa manaatiitu jira jettee Oromoo yeroo waa dubbattu ati nama keessaa sani waan taateef fuula duubatti nurraa hin deebi'ini wanti gufuu sitti ta'u kamiyyuu gufuu uummata Oromooti dubartii cimtuudha namni keenya kuni gaafa ati dhaabbattee waan guddaa tokko isa hojjettu si galateeffatuun barbaadu. Hanqina kan kee xiqqashoo barbaadeeti lafaan nama dha'uu barbaada. Isa kana akka hanqinatti ilaalinati si cimsuu qaba. Waan hojjetteef isaanitti mul'atte warran hojjetini. Kan nama kuffisuu fi kan nama sakaaluudha yeroo hunda imaamataa fi karoora baafatu warreen hin hojjenne warreen hojii hin qabne. Warra hojii hin qabne hojii isaanii chitti dhiisii fi dubartii cimtuudha. Gaafa kaleessa hangafootni keenya nurraa kufanii qorra keessatti aduu keessatti beela keessatti kufanii isiniif hin jira jeeqa awwaateef si takkitti kan ammoo seenaa dhokachuu hin dandeenye uummanni Oromoo biyya alaas ta'e biyya keessa jiran dhugaatan ta'e hundumtuu ni beeyna jechuudha ni beeyna bakka kanaa rakkoo kanaatiitu jira masii gaafa siin jenne nurraa hafteen beeytu nu wajji gabbuutee yoo beeloyne gaafa uummanni keenya Booranatti akkasitti rakkatu dursee ka awwaateef si kana kun cimina keeti wanti xixiqqoon keessoo keenya keessa jiraatu akka rakkinatti ilaalini cimi itti nuufufi jechuun barbaada isarraan ka hafe abbaa manaa kiyyaa guddaa naa galatoomuu qabda ati naaf da'oo jireenya kiyyaatiin jechuun barbaada itti aansuudhaan ummata godina Jimmaatii fi ummata aanaa Saqqaa gaafa baadiyyaa san keessa baanee hojjechuudha deemnu naman beeynu lafan beeynu itti gaafatamtu aadaa turizimii godina Saqqaa Coqorsaati nama dubartii baay'ee cimtuu jechuu isi sanillee barbaadde as fiduu qabda aadde muluu ja'aniini na wajjin kuftee kaatee ijoollee 12 ol production qabadhee asii deeme guyyaa guutuu hojii biiroodhaa cuftee na wajji ooltee ijoollee san qabdee magaalaa naa deebistee nyaata naa nyaachistee naa obaastee akka haadhatti akka obboleettitti na wajjin taatee na bira dhaabbattee carraa kanaan guddaa galatoomi jechuun barbaada namoonni godina Jimmaa hundumtuu akkan halaalaa itti isin dhageessanii olittiin isin arke waan ta'eef bakkan waraabbiidhaaf hin barbaada jedhu hundi xiqqaan guddaan hundumti keessan na wajji taatanii na gargaartanii akka wanti sun naaf milkaa'u
warri naa gootan hundumti keessanuu guddaa galata guddaa na biraa qabdu galatoomaa jechuun barbaada. Buruk Girmaa Masqaluu ati nama jabaadha. Qaxalee akka keetii kana baay'ifachuu barbaanna. Mucaa cimaa egeree qabu. Wanti tokko dudda duubatti sin deebisini guddaa naa galatoomii ati nama cimaadha jechuun hin barbaada. Torban kun torban milkii kan gammachuu kan itti milkooftan akkasii ta'u isinii hawaa. Nuti segaa keessummaa keenya wajjin turtii bareedaa taasisneeti jirra. Mudannoof muuxannoo ishee dandeettii ishees baay'ee nu qooddeeti jirti. Kanumaan otoon xumuriin dura garuu sirba tokko akka nu affeertu ishee gaafannaa jechaadha. Sirba bareedaa jaalattu irra nu buusne sirba lama qofa nu sirbite. Hayyee. Kan keetis haa ta'u kan nama biraa kan jaalattu an dinqisiifattu jira. Sirba kiyya keessaa haati gaa ilmoo isii hunduma mataa sokkoomti. Hojiilee kiyya hundaa'u nin jaaladha. Isaan keessaa ana lamalloo. Hayyee. Naalamallo marime naalamallo shagga frankallo ya bareda gota frankallo askomme bada jalallo naalamallo marime naalamallo shagga frankallo ya bareda gota frankallo Ascome badaja naalamallo shagga frankalo ya bareda gota frankalo ascome badaja naalamallo shagga frankalo ya bareda gota frankalo ascome badaja baay'ee galatoom. Galatoomaa isinis horaa bulaa diibana dhufnee mana kanaa isinin dhabini jechuu barbaada. Diinni keenya walitti taabu akkuma baratan. Sabbaa ishee walitti bubuusne. Hayyee egaa daawwattoota keenya sagantaa Soofumar Podcast karaa miidiyaa Soofumariin isiniif darbu kan torbee kanaa kanuma irratti raawwanneeti jira. Miidiyaa Soofumar subscribe godhaa. Maatii taa'ee isiniin jenna. Torbee sagantaa biraan keessummaa biraan hamma walitti deebinuuf nagaatti.